Guyyaan irraa kan koote dha warra mantan. Ichi kan yene naat balu. Today is my day. Say again, today is my day. Hallelujah. Yesus guutummaa Galiilaa keessa naanna'ee manneen sagadaa isaanii keessatti barsiisaa wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabaa namoota dhukkubaa fi dhibee hundumatti fayyisaa ture. Oduun isaas Sooriyaa hundumatti dhagahame. Yommus namoonni dhukkubsatoota isaanii warra dhukkuba garagaraatiin waraansan dhiphatan warra hafuura hamaan itti gale dhukkuba nama kuffisu kan qaban dhagni isaanii gartokkee kan du'e hundumaa gara isaatti fidan. Innis isaan hin fayyise. Namni dhibee kamiin qabame yoo jiraate araara Waaqayyoo irraan kan ka'e fayyuu akka danda'u waldaan Kiristaanaa araara Waaqayyoo addunyaa ni labsiti. Akkuma Yesuus bara biyya lafaa keessa deemaa sagalee Waaqayyoo barsiisaa namoonni hibboo isaanii fiikamsa argatan namoonni karaa namootaa odeeffannoo waldaa Kiristaanaa araara Waaqayyoo addunyaa dhaga'uun akkasumas TV araaraa mana isaanii taa'anii ilaaluun garagaara araaraatti dhufanii hiikamuun Waaqayyoof galata dhiyeessuun taatee guyyaadhaa gara guyyaatti ta'udha. Dokuba choputi nahi te waqko fayramaniko. Dokuba choputi nahi te waqko fayramaniko. Dokuba choputi nahi te waqko fayramaniko. Lokuba chobuti nahi te waqko fayramaniko. An fayera karake bilsa bayera. An fayera karake ararar gate. Fayera karake bilisa bayera. Ani fayera karake jirnya argatera. Baako hunda fira kese olbate he Golgotha. Ignike inni dangalae nagode jirata. An fayera karake bilsa bayera. An fayera Araarri Waaqayyoo dhuma waan hin qabneef gaarummaa isaarraan kan ka'e badiisa keessaa baraaramne. Araarri isaa ganama ganama hin aareffama. Amanamummaan isaas baay'eedha. harkafuun akkam jirtu kabajamoof jaalatamoo daawwattoota TV Araraa bakka jirtan maratti nagaaf jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu. Waldaan Kiristaanaa Araraa waaqayyo addunyaa naannoo Oromiyaa godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamteetti argamti. Namoonni biyya dhiyoo fi fagoodhaa akkasumas biyya keessaaf biyya alaadhaa gara iddoo buufata waaqayyo kana gara magaalaa Araraa kan dhufan guyyaadhaa gara guyyaatti daran dabalaa kan deemuusaa. Isinuu ija keessaniin arguu fi gurra keessaniin dhaga'uun dhugabaatii Dubbii waaqayyo hojiirra jiru kana isinuu dhugaa baatu. Yesuus itti fufee kadhadhaa isiniif hin kennama, barbaadaa hin argattu, balbala rukutaa isiniif hin banama, kan kadhatu hundinuu hin fudhata, kan barbaadus hin argata, balbala kan rukutuufis hin banama. Kuma sagalee waaqayyo jedhu dhugabaatii waldaa Kiristaanaa Araraa waaqayyo addunyaa keessatti ta'u yeroodhaa gara yerootti wantoota ajaa'ibsiisootu ta'u. Isaan keessaamee goobatanii gadi jedhanii kan dhufan ol jedhanii adeemuun jaamoon ifa biyya lafaa arguun gammachuun guutamuun namoonni dhalaan eebbifamuun dhugabaatii waldaa Kiristaanaa Araraa waaqayyo addunyaa keessatti ta'u yeroodhaa gara yerootti wantoota ajaa'ibsiisoo ta'anii fi namoonni iddoo ta'an hundumatti haasaa jabaa ta'uunsaa beekamaadha. Egaa waldaa Kiristaanaa Araraa waaqayyo addunyaa keessatti namoonni gara kana dhufan keessummaa kabajaa ta'uun harka isaanii ol kaasanii Gooftaatti kennachuun cabanii kiraanchi lamaan deemaa dhufanii of danda'anii burraaqanii waaqayyoon galateeffachuun ifa biyya lafaa arguu dadhabuun jaamanii kan dhufan bishaan gaara Araaraatiin dhiqatanii ifa biyya lafaa kana arguun akkasumas dhibee HIV irraa fayyanii galataaf dhaabachuun kaanserii adda addaa irraa bilisa ta'anii waaqayyoon galateeffachuun xannachi haala baqaqsanii yaaluu malee nama keessaa dhabamuun gaafa yaalaman bilisa jedhamanii galataaf dhaabachuun egaa isa kam himne isa kam dhiisna dhagaan kalee keessa jiru caccabee karaa fincaanii ba'uun infeekshiniin kalee fayyuun dhibeen tiruurraa namni fayyee galanni gaara Araaraa jiru isa kam dubbannee isa kam dhiisna ree isiniyyuu beektu mee dhugabaatota gaara Araaraatti ta'an keessaa har'a immoo tokko qabannee isin waliin turra isinis nu waliin turra. Waldaa Kiristaanaa Araraa waaqayyo addunyaa keessatti yeroo hundumaa hangafi waan hundaa araara kadhachuu yeroo ta'u hojjettoonni wangeelaa ganameeffatanii saba dura bu'uun galataa fi araaraan saba fuula waaqayyootti dhiyeessuun haaluma wal fakkaatuun faarfannaan waaqayyoon waaqeffachiisuun sagalee gammachuu kan moo'ichaa godoo warra qajeelotaa keessaa in dhaga'ama. Harki waaqayyoo inni mirgaa ol in kaafama. Harki waaqayyoo inni mirgaa aan godhaaniin hojjeta. Yaa namoota Xiyoon sagalee gammachuu dhageessisaa. Yaa saba Israa'el sagalee keessan guddisaa ol kaasaa. Yaa namoota Yerusaalem garaa keessan hundumaan gammada. Gammaduu keessan beeksisaa. Akkuma sagalee waaqayyoo jedhu faarfannaan moo'icha waaqayyo saba isaaf kenne dhageessisuun akkasumallee dhugabaatii jajjaboon toora tooraan saba guyyaadhaa gara guyyaatti gara gaara Araaraatti dhufu kanaaf kallattii adda addaan ni tajaajilu. Godina Wallagga Lixaa aanaa Boojii Dirmajiitii kan dhufan Obbo Fiqiruu Gabbisaa injoollee dhiiraa lamaa fi durba tokko akka qaban dubbatan. Isaanis kallattii danda'aniin injoollee isaanii kana barsiifachuu fi iddoo gaariin ga'uu sababii barbaadaniif baay'ee dhamaanii barsiisaa turan. Injoollee sadan kana keessaa durbee Geexee Fiqiruu ishee durbaa barattee iddoo gaarii akka geessuuf kutaa 9 Boojii Dirmajiitti barattee ega xumurtee booda gara magaalaa Adaamaa mana firaa teessee akka barattu ergan. Geexeen garuu haalli jiruuf jireenyaa baay'ee sababii itti ulfaateef haalli mijataa waan hin taaneef kaayyoon ishii baratanii milkaa'uu waan ta'eef gara mana namaatti qacaramtee hojjechaa barachuu murteessite. Barumsa ishii aayitii waggaa 3 barattee erga xumurtee booda gara maatii ishiitti bilbilattee akka dhufanii ishii fudhatan dubbatti. Sababiin isaatis mataa ishii kana keessatti akkuma foroforiitti waan ba'uu calqabeef innis waan ishii dhiphiseef gara mana yaalaa deemtee yoo yaalamte illee fala argachuu waan hin dandeenyeef abbaan ishii dhaqanii akka ishii fudhataniif dhaamsa dhaammatte. Maatiinis eega fudhatanii booda biyya eegaa yeroo muraasa teesseen booda gara magaalaa Naqamtee ammas gara mana firaatti geessan. geexeen isman firaatee seesoo jirtu rakkinni kunoo ammasin ijaan argitan kun ishii muudate maatiin ishiin asitti isaan bira teessee isaan gargaaruuf isaan bira teessu kunis gara hospitaala naqamteetti geessanii guyyaa 3 ciibsuun abbaa shiitti bilbilanii abbaan shii akka shi wal aananiif itti bilbilan obbo Fiqiruunis dhufanii mucaa isaanii yeroo argan gaddi hamaan itti akka dhufe yaada geexee guyyaa muraasaaf yaalchisanii gara manaatti fudhatanii galan geexeenii fi maatii shii karoorri isaanii guddaaf bal'a mul'ata baratanii milkaa'u iddoo gaarii iddoo guddaa ga'uu malee tasa waan akkasii kun akka ittiin dhufne waan yaadaniif baay'ee waan ta'aa jiru kana akkuma abjuutti ilaalaati dhippinni guddaan maatii shiitii fi geexee mudate geexeenis yeroo hundumaa rakkina kana keessa teechee gara waaqayyootti wawwaachuu hin dhiisne dhippinni koo maaliif dhuma dhabe madaan koos maaliif fayyuu dide ati akka laga guddaa isa namni bishaan keessaa argachuuf abdate yoomuu dhaqu immoo dhabee qaana'uu na gooteere garuu ani abdiidhaan sin eeggadha yaa waaqayyo atoo deebii anaaf laatta yaa waaqayyo gooftaa koo anoo warra yeroon miilli koo bitintiruu ana irratti of jejan akka isaan anatti gammadan hin godhin jedhee sin kadhadha ammas ani kufuuf ga'eera dhukkubni koo inni na waraanus yeroo hundumaa ana wajjin jira ani yakkaa koo nan himadha cubbuu waanan hojjedheefis nan gadda warri sababii malee diinota anatti ta'an humna qabeeyyiidha warri karaa malee na jibbanis baay'eedha ani isa gaarii duukaa waanan bu'eef warri qooda gaarii hamaa anaaf deebisan hama jaajii kooti yaa waaqayyo ati ana hin gatin yaa gooftaa koo ati anarraa hin fagaatin yaa gooftaa koo fayyisaa koo ati ana gargaaruudhaafis ariifadhu geexeen kadhachuu fi jajjabaachuunis haamilee ishee akka cimsuuf dubbatti gara mana yaalaa deemtee yoo yaalamteeyyuu fayyuu hin dandeenye Waldaan kiristiyaanaa naannoo jiran jaarsolii waldaa tajaajiltoonni kallattii hundumaan footoo ishii fudhatanii irratti kadhachuuniif akka itti fufe dubbatti rakkinaa fi gidiraan geexee jabaachaa dhufe geexeen iji ishii lafa arguu dide fooliin ishii baay'ee bade geexeenis rakkinnii fi gidiraan ishii baay'ee jabaachaa akka dhufee fi maankiyaan shaayillee afaan ishii keessa lixuu akka hin dandeenye iji ishii lafa arguu akka dide fooliin ishii baay'ee badaa sababii ta'eef mana kophaa gochuun maatiif dirqama ta'e namni dhukkubsatee namoonni ani gaafatu geexeen garuu sababii madaashii kanaaf dhokattee mana qobaa keessa akka ciistuuf garuu guyyaa tokko immoo namoonni abdiidhaan harka fuudhii akka dhufan akka dubbattus dubbachaa turte yaa waaqayyo wanta ani si biraa argachuuf fedhu hundumaa situ beeka afuura dheeraa baafachuun koos si duraa hin dhokanne lapheen koo na dhahate humni koo hin laafe iji koos arguu hin dhabe firoonni koo fi olloonni koo sababii dhahichi anatti dhufeef ana irraa hin baqatu anati hin qoosu ana irraa fagaatanii hin dhaabbatu maatiinis kallattii hundumaan deebiin yeroo dhabamu rakkinni kun ji'a ji'aaf akkasumatti itti fufe dhumarratti hospitaala naqamtee deemtee akka yaalamtuuf geexee geessan hospitaala naqamtee deemtee yeroo yaalamtutti madaan ishii daran cimaa sababii ta'eef iddoon gilikoosii itti godhan dhabamee gara mana yaalaa olaanaa akka deemtu guyyaa 3 yaalanii gara manaattis akka deebitu gara hospitaala kooriyaatti akka yaalamtu geexeetti dubbatan geexeen garuu hospitaala naqamtee keessa ciistee namni waaqayyoo raajii masirratti taayyee wanta akka annaniitti naqanii yommuu geexerraa xaragan argitee obboleessa ishiitittis dubbatte yeroon riferaala naqamtee ciisutu raajii faatu abjuu kootu nutuun ciisu mataa koo samadaa kanarraa jalqabanii hamma qeensa kootii kanatti anumarraa gadi daguugu turan maaloottamitti akkasitti akka godhee dheetuma yaaduuti bifa annaniiti jookii waytti baatanii dhufanii waraqata adii sarka isaaniitti baatu mataa kooti jalqabanii amma qeensa miilla kootiitti narra naqan raajiinfa innaan abjuu kootiin waan akkasii argaa edheenan mucaa tokkottanii mantuure innaan achumatti fayyitaatii naan jette obboleessa ishiitti himtee murtoorras ga'an akkuma sagalee waaqayyoo jedhu lafa waaqayyoo gooftaan keessan maqaa isaa itti waamsisuudhaaf iddoo buufata isaas godhachuudhaaf gosa keessan hundumaa keessaa foo'atu barbaadadha dha achi dhaka akkuma sagalee waaqayyoo jedhu geexenii fi maatishiitis manatti ta'anii murteessanii garuma holdaa araaraa iddoo buufata waaqayyoo iddoo araarri akka bokkaatti dhangala'u kana dhufan abdii shi yeroo dheeraa sababii ta'eefis gara holdaa Kiristiyan araara waaqayyoo addunyaa bitootessa sagal bara 2012 gara holdaa araaraa haaluma mul'atu kanaan geexee abbaan shi qabatanii dhufan Waldaa Kiristiyan araara waaqayyoo addunyaa keessattis yeroo hundumaa sagalee waaqayyoo warra abdii hin qabneef abdii akka ta'utti ni lallabama. Humni sagalee waaqayyoo lafa itti qabatamaadhaan argamuudhas. Wantoonni lafa kanatti ta'an humna sagalee waaqayyoo keessaa kan ba'u sababii ta'eefi maqaa Yesuusitti amanuun araara argachuun taatee guyyaa guyyaa akkuma ta'e hojjetaa wangeelaa giddisaa gaarii ganameeffatanii dubbii waaqayyoo akkas jedhanii dubbatan. Bata duree akkas jedhu dubbadha. Waan tokkotti yaaddoo hin qabaatiin waaqayyoo jiran jira. Akkuma dubbii waaqayyoo jedhu haxxummaan seexanatti mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan waaqayyoo guutummaatti hidhadha egaa akka nama sabbata hidhatuutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadha qajeelummaa akka madda sibiilatti uffadhaatii dhaabadha akka nama kophee kaa'ateettis wangeela nagaa fudhadhaatii isa lallabuudhaaf qophaa'a akkuma sagalee waaqayyoo jedhu itti aansunis abbaan mul'ataa waldaa Kiristiyan araara waaqayyoo namni waaqayyoo raajii masarattaayyee ergaa guyyaa kanaa akkasitti dubbatan. Fakkeenya 18:10 kas jedha. Maqaan waaqayyoo gimbii jabaadha. Namni qajeelaan isatti baqatee hoolaa. የእግዚአብሔር ስም የጸና ግንብ ነው. ጻድቅ ወደ እርሱ ሮጦ ከፍ ከፍ ይላል. Mena wajjin maqaa waaqayyoo gimbii jabaadha. Namni qajeelaan itti baqatee oola. Akka jedha Daawit. Amma dheekkamsi sun darbutti gaaddisa godoosaa jala nan dhokfatee jedha. የእግዚአብሔር ስም እውነተኛ መሸሸጊያ ነው. ኑይ iddoo baqaa qabna. Akkuma bara Nohitti lubbuun namni 8 markaba Nohitti galee hoole kan ittiin hoollu markabni kakwaaraammoo amantiidha. Markabni kakwaaraammoo Yesuusidha. Waaqarraa seexanni teessoo hin qabu. Lafarraa garuu teessoo qaba. Teessoon isaa lafarratti laphee namaati. Akkuma furri waaqayyoo garaa namaa barbaadu innis laphee namaa barbaada. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12:10 yaa warra bantii waaqaa ililchaa gammadaa'edha. Yaa warra biyya lafaa bu'aa wawwaadhaa'edha. Warri waaqarraa maaliif gammadanii ililchu? Warri lafarraa immoo maaliif boo'u? Warri waaqarraa maaliif hiyyuu gammadu? Warri lafarraa maaliif bu'anii wawwaatu? Waaqarra dhukkubni hin jiru. Waaqarra duuti hin jiru. Waaqarra ammeessaan hin jiru. Waaqarra waraansi hin jiru. Maaliif inni waan namaa hojjetu sun maal ta'eera? Gadi darbatameera. Biyya lafaarraa tokko asii ililchaa, tokko asii bu'aa, tokko asii gammadaa, tokko asii gaddaa. Biyyi lafaa buraa burreedha. Maaliif inni hamaan sun biyya lafaatti maal ta'eera? Gad darbatameera. Ammeessituuf hadheessituun ilma waaqayyoo jedhama caamni. Gad darbatameera jedha. የወንድሞች ከሳሽ ተጥሏልና. Nu waaqarra ammeessaas hin qabnu, hadheessaas hin qabnu, ammeessaan keenyas addeessaan keenyas lafarra malee hin qabnu waaqarra. Rakkinni waaqarra hin jiru, waaqarra kan jiru nagaa duwwaadha. Lafarra immoo inni gad darbatame seexanichi biyya lafaa qabatee waan jiruuf biyyi lafaa hin boossi, hin wawwaatti, dhukkuba ishee yeroo yerootti rakkina ishee itti gadhiisa seexanichi. Kanaaf Yesuus akkas jedhe Maatewos 6:10 irratti gaafa kadhattan akkas jedha jedhe. Mootummaan kee haa dhufu. Mootummaan kee maal haa ta'u? Kadhannaan sirriin lafaa gara waaqaatti ol kadhachuu miti. Isa waaqarraa gadi fiduudha. Mootummaan kee haa dhufu. Jaalalli kee akka waaqarratti ta'e akkasumas lafarratti ta'u. Mootummaan kee haa dhufu gaafa jennu eenyudha mootummichi? Yesuus mataa isaati. Raajiin dubbatame kunoo lafa taa'ee jira. Isa naa'ifen isinitti maa dhagaa. Eeyu kan dhaga'uu barbaadu. Faarsaa 91:5 na wajjin ol kaasaa dubbadhaa. wanta nama sodaachisu xiyyi guyyaa kan namatti dhiifamu sinin sodaachisin dhukkuba dukkana keessa namatti dhufu dhukkuba adeema saafaa nama balleessu in sodaatin kumni kudhan mirga keetti kumni tokko bitaa keetti inkufa eu kan nagae waldaa kristiyaana araara waaqayyo addunyaa keessatti inni nama hundumaaf mirmatu iyya namaa inni dhaga'u firri dhugaa akka jiru namni waaqayyo tajaajila saanii guyyaa hundumaa keessatti akkasitti dubbatu fira fakkaatanii kan nama balleessan jiru firra obboleessa caalaa namatti aanu simmoo jira Irrandeebiyaa fira fakkaataa kan nama balleessan jiru firri obboleessa caalaa namatti aanus jira inni Yesuusidha namoota rakkina qaban hundumaaf kadhatanii geexeen madaanshii kun baay'ee foolii waan qabuuf saba keessa taa'uu hin dandeenye kanaaf namni waaqayyo iddoo geexeen jirtutti dhaqanii dhadhaa ijarsaatti facaasuun kadhataniif abbaa wajjin kita isa sitaasisu ulfinaki omatulakofne samira dabute holaratate duidi gamfromne Anafati gargar bane tule, digan araramne. Anafati gargar bane tule, Yesusin araramne. Anafati ormatane tule, digan araramne. Matane ture Yesusiname Amma garuu warri isin nyaatan hundinuu akka nyaataman diinonni keessan hundinuu akka booji'aman warri isin saaman akka saamaman warri isin ari'atan hundinuu akka ari'ataman nan godha akkuma sagalee waaqayyoo jedhu namni waaqayyoo torban sadii booda akka qulqullooftu itti dubbatan geexeen garuu battala namni waaqayyoo dhadhaa ijarsaatti facaasanii kadhataniifitti iji ishii akka biyya lafaa arge obbo iji goosii arge jedhe harki goosiin diriire jedhe waaqayyo kunoo ani bantii waaqaa haaraaf lafa haaraa nan uuma wanta dur ta'e hin yaadatamu inni darbees yaada namaa keessa hin dhufu kunoo ani yerusaalemiin mandara nama gammachiistu saba ishiis warra gammadan waanan godhuuf isin wantan ani uumetti barabaraan gammadaa ililcha akkuma sagalee waaqayyoo jedhu geexeniis guyyaa harraa kana gaara araaraatti baatee amma dukkanni koo indiigame funyoon dunkaana kootii hundinuus inciccite bu'aa bayii keessa dabarte kana saba gaara araaraa waliin akkasitti galateeffachuuf gara gaara araaraatti baatetti Sabni guyyaa har'aa waldaa kristiyaana araara waaqayyo addunyaa keessa waaqeffachuuf dhufan hundinuu wanta geexeen keessa turte kana arguun boo'icha guddaan hoqbaa waaqayyoof dhiyeessaa turaniiru. Simalee jettee lubbuun koo Simalee jettee hafuurri koo Simalee Sitano kwa fake kwa ako سكيك بيكون صرت أعرف كتير صرت أعرف كتير Santa e gaddo Simalena rkne abbako kangaransa mabiadu Leave God kadde Fike mana rkne Saratof gadisan guftadu Atnan dat amne Yakko silalte karasin zabane darbate mengane Atnan dat amne Silate karasin jabane darbate ganne yakko wilate nanifne dadabe amun kufe tunagekese Nena patu dupiruga sikofa malenyu anafabi madako tokata entarga otumbe kusumbe kine karara jallade yamusakne oftako akanamana Tintare, ejke dafe na arge. Naviata, akhanama mitike yanike na fada. Atna via tapako wanta ani dugabawu wanguddara waqayyo wanguddanuuf gode warra gammachuustaane jedha dubbin waqayyo kanaaf saba waqayyo mucaan kun akka amma rifeensi mataa itti biqilee utuun taane akka gogaan dhannaa itti biqilee utuun taane akka qeensi harkaa miillaa itti biqilee utuun taane mana tokko gadhiisne manni isheen keessa ciiftu ajaa'ee tortoree namni halkan guyyaa nutti yaa'ee yoom saaxinii keessa keenya owwaallatu isaan jedhan immoo saaxiniidhaan hin owwaalamtu jireenyi kee ganaadha jedhe waaqayyo galanni isaaf haa ta'u. Kanaf, abbaan geexee fi geexeenis saba kana duratti egaa dhugaa ba'anii raawwataniin booda geexees saba guyyaa har'aa waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaatti waaqeffachuu dhufan kana duratti namni Waaqayyoo raajii masadattaayyee kallattii hundumaan namoota rakkatanii fi rakkatanii dhufaniif akkuma kadhatan namoota araara barbaadaniif araara kadhachuun egaa guyyaadha gara guyyaa kattaa guggugaa kanarra ciisanii Waaqayyoon araara saba isaaniitiif kadhachuun taatee guyyaa yoo ta'e iyyuu har'ammoo saba guyyaa har'aa kana duratti keessatti geeteen barattee milkaa'uuf asiifachesoo deemtu rakkinni jabduun kun ishee muudatee rakkina kanaan gara manaatti deebitee jaja haguutuu madaa guddaa kanaan rukutamte mana keessatti qobaa ciisuun gadda hamaa keessa yoo turteyyuu waan geet irra ga'e kana eega waaqayyoon galateeffataniin booda abbaan mul'ataa waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo yeroo hundumaa namoota rakkinaaf dhiphina keessa jiraniif araara kadhachuun kadhata ballaa gochuun guyyaa sagantaan alammoo taagoggogaa kanarra ciisanii waaqayyoon kadhachuunii fi araara biyyaaf kadhachuun namoota dadhabaniif mogoleen isaanii akka jabaatu namoota araara dhabaniif araara akka argatan kan dhukkubsatan akka fayyan namoota dhalan qabneef akka dhala argatan abaarsa biyyarraa cabsuun abaarsa qomoo abaarsa sanyii cabsuun kadhannaan isaanii guyyaadha gara guyyaatti akkuma itti fufuu isiniyyuu beektu. Sababiin isaas yeroo qilleensi biyya kanaaf haadamu dursanii kiruu sadii guddaa qopheessanii waa'ee qilleensaa barsiisuun sagantaa guyyaa afurii akka itti fufaa turanis isinuu hin hubattu. Dabalataanis dhibeen koronaa biyya yeroo raasu guyyaa 40 waldaan kiristaanaa kallattii hundumaan akka cufamu labsiin yeroo ba'e namni waaqayyoo waldaatti galuun guyyaa 40 guutuu tajaajiltoota dabalatanii saba mana isaatiitti tajaajilaa dhugabaatiin isaa karaa TV Araaraas ta'ee gola keessan keessaa akkuma burqaa yaa'een cinne akka jiru siniyyuu beektu. In kadhanna harka keessan gara gooftaa maccaatti ol kaasaa baay'inni araarasaa ammam guddaadha jedhe Phaawulos. Daani'eliif kanatu galee araara waaqayyoo isa guddaa kanatu galeef na ilaali jedha waaqayyoon. Warra ofii keessanii kadhachuu dandeessan warra humna dhaban kadhachuu warra dadhabaniif waaqayyoo dhufu ardii Itoophiyaa kanaaf Eeshiyaa, Ameerikaa, Kanaadaa, Awustreeliyaa, ardii Afrikaa hundumaaf baalixa kaaba kibba kan jirtan araara gooftichaa waamaa araara waaqayyoo kadhadhaa. Mootii araaraa, mootii jaalalaa, mootii nagaa araarri kee guddaadha. Araarri kee guddaadha. Araarri kee hin shallagamu. Cubbuu abbootaa, cubbuu dargaggootaa kan xinnaa kan guddaa hin ilaalin ilma keessa fannoorra oole ilaali. Cinaacha ilma keessa waraaname ilmi kee gaafa waraaname dhiigaaf bishaantu cinaacha isaa keessaa dhangala'e isa dafqa dhiigaa xuruurfate isa gatii ilma namaa baase ilma kee ilaali ilma kee ilaali ilma kee ilaali anaan lallaalin firoota koo laalin cubbuu warra Ameerikaa laalin warra Eeshiyaa laalin ilma kee ilaali ilma kee ilaali. Sabni kun miidhamaadha gooftaa, ikoonomiin miidhamaadha, fayyaan miidhamaadha. Yaa Waaqayyoo qabeenyaan hin jiru fayyaatti silumaa hin jiru silumaa dadhabaadha. Yaa Waaqayyoo warri humna qaban iyyuu warri qabeenya qaban iyyuu jalaa hooluu hin dandeenye qabeenyi isaanii hin hambifne horiin isaanii hin hambifne horiin nama nambisu manni nama nambisu qabeenyi nama nambisu kan nama hambisu kan nama oolchu oolchaaf of kolchaan ilma namaa siidha. Kattaan baqannaa siidha. Kattaan itti baqatanii oolan siidha. Kattaan itti baqatanii oolan gaaddisitti baqatanii oolan siidha. Yeroo biyyi lafaa badaa deemtu, yeroo biyyi lafaa kufaa deemtu, yeroo biyyi lafaa abdii dhabdu, yeroo biyyi lafaa humna dhabdu, abdiin dhumaasi, manni dhumaasi, sitti kooluu galleerra, sitti baqanneerra, sitti dhiyaanneerra nu ilaali. Saba koo ilaali. Ilaali gooftaa, warra du'a eeggatan ilaali, warra waanjoo du'aa jala jiran ilaali, ilaali, ilma kee ilaali. Cubbuu koo ilaalin, dadhabbii koo ilaalin, namoota kanaa ilaalin, ilma kee ilaali, ilma kee ilaali. Sagalee tokkoon dubbisaa, Amoos boqonnaa 9:2. Awaannis biqilaa lafarraa nyaatee fixuuf jennaan yaa Waaqayyo gooftaa koo Yaaqoob ilma xinnaa waan ta'eef attamitti kanarra dhaabbachuu danda'a ati dhiisiifan jedhee jedha. Hawaannisaa biqilaa lafarraatti ergee biqilaan lafarraa nyaatame akka dhumu gaafa gochuuf jedhu Amoos akkas jedhe. Yaaqoob ilma xinnaadha. Yaaqoob raammoo lafaati. Eekamsa kana dura abbachuun danda'u. Ati dhiisin jedheedha. Hin danda'u kana dura abbachuu, hin danda'u sabni koo. Hin danda'u lammiin koo kana dura abbachuu, hin danda'u ulfaataa dhagooftaa. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Hin danda'amu kana dura dhabbachuu hin danda'u. Yaaqoob raammoo lafaati. Yaaqoob raammoo lafaati kana dura dhabbachuu hin danda'u. Yaaqoob raammoo lafaati. Hin danda'u Yaaqoob dadhabaadha ilma xinnaadha. Kana dura dhabbachuu hin danda'u. Hin danda'are sabni kun. Hin danda'are rakkina kana gooftaa. Hin danda'are dura dhabbachuu. Hin danda'a. Egaa namni waaqayyoo raajii masarattaayyee namoota harka qalleeyyiis yeroo adda addaa gargaarsa gochuun akka maddii dhaabatan kunis hubatamaa fi qabatamaa ta'uunsaa beekamaadha. Guyyaa har'aa kana immoo ammas dabalataan namni waaqayyoo raajii masarattaayyee waldaa Kiristaanaa Araara waaqayyoo addunyaa eegala faqabsiisanii booda namni mana isaa taa'ee akka tajaajilamuuf sa'aatii dheeraas akka tajaajilamuuf waaqayyoon kadhachuun TV Araaraa akka hundeessan beekamaadha. Hojjettoota TV Araaraa keessa jiran kanas kallattii hundumaan namoota ogeeyyii ta'an waamanii leenjii adda addaa kennuun sagantaa yeroo hundumaa sa'aatii 24 tajaajilamtan kana hojjettoonni kunis burqaa gaara Araaraa ta'uunsaa ni hubatama. Thank you. Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Sababni isaa waldaan Araaraa gaafa jalqabee jireenya raajii masarratti sadaffaa irratti jalqabee adeemsa waggaa 6 kana keessatti immoo waaqayyo nama baay'ee na urachiiseera. Warri isin ilaaltan kun hundumti isaanii hojjettoota miidiyaa Araaraati. Miidiyaa Araaraa jechuun waan salphaa miti. Yeroo ilaaltan namootuma dadhaboo fakkaatu waan beenne fakkaatu isaanuma kana kan hojjetee qilleensarra oolchu. Isaan kun hundumti isaanii immoo kan bakkeetti baratee dhufeen jiru. Isaan kan asumatti dhufanii gooftaa amananii asumattis jireenya argatanii asumattis hojii argatanii. Isaan kun hojjetaa kan TV Araaraati. Waaqayyoo sammuu isaanii eebbisee hafuura isaanii eebbisee as keessa ajajamanii halkanis guyyaas inuma hojjetu. Akkuma sagalee waaqayyoo jedhus sagalee waaqayyoo ati yaada kee gara kootti yoo deebifte ani iddoo keetti sin deebisa. Hojjetaa koos hin taata. Ati dubbii waa'ee hin baafne dhiiftee isa waa'ee baasu yoo dubbatte afaan anaaf hin taata. Akkuma sagalee waaqayyoo jedhu geexeen guyyaa har'aa kana hojjettoota kutaa miidiyaatti dabalamuun ishii akkasitti sabni waaqayyoo hoqbaa dhiyeessaa tureera. Egaa sagantaa guyyaa har'aa geexeen dhugaa baatii bal'aa fayyina cimaa ta'eef kanarrattis namoonni akka geexee baay'een yoo fayyaniyyuu geexeen barattee milkaa'uu sababii dadhabdeef gara manaattis deebitee waan jirtuuf namni waaqayyoo akka hafuurri waaqayyoo isaan geggeessetti geexeen guyyaa har'aa kanaa kaastee hojjettuu kutaa miidiyaa akka taatu itti gaafatamaa kutaa miidiyaa Obbo Gammachiis Tashoometti saba guyyaa har'aa kana duratti waadee. Waadaa galan kanas Obbo Gammachiis Tashoomee saba guyyaa har'aa kana duratti nama waaqayyoo harkaa fuudhee jira. Maal baratte ati? Ayitii. Hojiin arganna? Bakka irraa kaaftee kutaa miidiyaan si gashe asuma keessaa hojjeta. Oh, hallelujah! Kana yuyo kone yu katingo of the chime bare. Thank you. Arambo da waram mediata sikenach. Okay? Yes. Koto gamme. namni waaqayyo raajii masarat taayee obbo Fiqiruun yeroo geexeen dhukkubsattu kanatti ishii yaaluuf ishii yaalchisuuf biqiltuu qabanillee gurguranii mucaan koo yoonaa fayyite borani hojjedheen argadha jedhanii qabeenya isaanii harcaasan akka har'ammoo tokko jedhaniittiin hojii jalqabatanii kuma digdama laatanii fi samnis waaqayyoof akkasitti hooqaa dhiyeesse. ittinan ishee tajaajile malee asan fidemti ittin ishee tajaajiltan ayye malee as fidem arki maal sette wala okay chala one jet okay wadan kana wan jet dan desser okay ataw recommend jama kan tur jarsa sakono orike sana masine fidanero yo manan kabande ko korkorosi ni bitaka kilto kabatani akam koranda mana jaranda shi okay amen.